jira. Akkam jirta? Akkam jirta? Jirama? Hin baddeeti? Malee sadeen. Lafa itti ajaa'amee itti ajaa'imeetu mana ishee gara kee kanarra dhufe. Akkasii ani immoo eebba baay'ee sadama yeroo deemu jedhanii nama dhiyoo jedhamu. Bakki nama dhiyoo miti. Asuma gahee dhufuu kan dhiyeenya takkatu gaheetanii eebbisee dhufa. Nama ta'e jira? Da'umsaa miti waa biraati. Maal sardaan furri? Jechuun amma maal seetamchaa toora baay'ee sardamaatti natti fakkaata. Ay baay'een jedhera bitaa toora feesbuukaatti wal barree tokkotu jira si galee gara malee wal jaallannaa gara malee immoo keessa walii barree waa tokko naan gadhiisee anis achumaan koomentii isaa irratti argamee koomentii godhaaf inninis innaan tokko gadhiisee achumaan adda duree ta'ee kan tokko faarti dhufee argamu ani immoo inni akka footoo wayii gadhiifatee jennaani footicha sana argeera bara laayikii tuqeeraaf garuu koomentii gochuudhaaf neetwoorkiin na rakkise. Asumaan egaa amma immoo koomentii sun natti hafuura jedheetanii mana saamuu as dhiyeenya jedhani achi dhaqeetanii egaa taaksii qabadhee dhaqee iyyaafataatuma eebbisee dhufaafanii woo maashaallah baay'ee bareedda ijji hamaan sin argin jedheetuma deebuudha. Mana teessee na edda si galee. Ma bakka wifi wayii deemtee. Wifi fi naannoo kana hin jiru akka ilaaltu naannoo kana meeree ma wifi maal jira. Hin jiru jechuudha. Naannoo kana hin jiru. Kanaaf rakkisaa waan ta'eef daadoodha akka inni narra Kanaaf hin jiru. Teknooloojiin sila gada deemaa moo ola deemaa deema? Ola deemaa kunumti guddina teknooloojiitiin. Mana irratti eebbisuun guddina teknooloojii waan yeroon fide kana gaa wanti godhan hin jiru. Kanaaf nama dubbatta kun qabu waan keetan daadoo isaa akka hin irratti namne. Akka jedheenii deebiirfaa mana taa'e ijoolleen maal jedhanii manumatti na eegi ishee. Taa'ee eeguu qabachuudha. Taa'ee na eegi dirqama humna barbaadde miti. Anatti barbaade. Taa'ee mana taa'e eegi hin turu hamma dhufa taaksii hin deemee dhufa manatti na eegi dirqama. Dhama mataan qabu koo nama taphan ammaa kun maal? Mana keenyadha. Mataan isaan dalaguu bituu mafi.